Namticha tokko Rabbiin guyyaa qiyaamaa booda nama jahannamirraa bahee jee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bar hoggaa dubbiin si fakkaatti. Magaaluma guddoo tan amma xarafa teessee yoo ilaaltu se magaalaan guutamtee hujii eessaa agarraa jettee taa'uun ni malaa bara. San dalagaan akka waan dalagaan qabatamtee dhumtee, akka waan dachiin dhumtee nama fakkaatatu. Sa maal guutamtee maal goona fakkaataa bara. Nama booda tiratee jahannamirraa bahee, Rabbiin yoggaa inni jahannamirraa as bahe, "Aboo, deemi, jannata seenii," je'een duuba. Mee qajeelloo dhaggeeffadhu mee. Bar waa garii Rabbi namatti hin fakkeessinii bar. "Deem, jannata seeni," jennaan dhufee hulaa gubbaa taa'ee akkana ol laalee, manni yogga laalan akkuma amma gaa duniyaan nu fakkaattu kana amma asi guutuu fakkaata. Laalee laalee achi deebi'ee, "Yaa Rabbi, guutuudha, bakka seenuun dhabee, guutuudha," jedhu. Aboo, mootiin duniyaa 10, duniyaa 10 yoo Rabbi jannata kana keessaa waan mootiin duniyaa qabu 10 sii kennee, "Deemii seeni," jeen duuba. Egaa biyya tanas lakkaawii, Awurooppaa lakkaawii, fixii lakkaawii, biyya biroo sitti 10 ati tokkichi fudhadhuu deem seeni jedhu. Ammallee yoggaa dhufee hulaa gubbaa ga'e, namtichi guutuma wanni duuba. "Duniyuma guutuu sii kennee, deemii seeni," jeen duuba. Booda Rabbiin maal jedhan namtichi? Sa yaa Rabbi, ati rabbal caalamiina, Rabbii guddaadha, Rabbii dachii samii uume, Rabbii guddaadha. Yaa Rabbi, maaliif qoosaa natti goota? Wanni guutuudha. Kanuma kanaaf ee shuflaa wallah. Yeroo garii akkana nama fakkaata. Akkana nama fakkaachuun ni mala duuba. Sitti hin fakkaatin, bala dachii Rabbi. Namni ta'uufii fuudhuu jira malee tantee namni tuni taa'uma jirtan ta'e. Hin dogoggorin. Manni ati kireeffatullee banaa jira, kan kee namni tuqe hin jiru duuba. Rizqiin ta'e banaa jirti, namni tuqe hin jiru tan ta'e duuba. Hin dogoggorin. Dogoggortee maalummaa ta'e hin gurgurin. Dogoggortee diin hin gurgurin. Gorgortee namummaa ta'e hin gurgurin. Kabajaa fi ulfina kee hin gurgurin. Teetu hin tuqamne san tee taa'u jirti. Namni ta'u ofii fuudhe malee tee taa'uma jirti. Ka rizqiin ta'e biyya tana hin jirre si fidaa silaa. Eenyu si fide beektaati? Allah. Ka biyya tanaa qooda tokko ati hin qabne si fida ammas akka ati ilaaltutti amma. Akkanaami. Ammoo yoo huccuu haadha teenyaa jalallee jiraanne, qoonni naa qoode fi kasii qoode tokko tokko, wal dhabuun mala. Qoonni namaa qoodame, qoonni namaa qoodame wal dhabuun mala. Ammoo tokko agabe jechuudhaame teenuma fuutaa na duraan waswaasin hin jarjarin, dogoggorteen balleessin duuba. Kana dhaamsi bakkatti jiru duuba. Namni duniyaa gubbaa jiru hundi isaa, Ibnu Qayyim akki jedhe rahimahullah: "Arba'atun tahdimu aljisma: alhammu walhuznu waljuucu wassahar." Waa sadii qaama nama diiga, waa afur qaama nama diiga jedhu, humna sirraa fixa waa afur jedhe Ibnu Qayyim. Akkana jedhe, ogeeysa amantii, ogeeysa jiruuti duuba, ta diini ha duniyallee duuba. Waa afur qaama nama fixa jedhe. Yaanni wanni harkaasi qabu, wanni harkaasi qabu, teeysetu malkanii guyyaa yaada kana hiitee footee, hiiktee, hiitee, cuftee, bantee yoo kana eegalte qaama si dhuma jedhu. Sheenaa waan dabree, waan dabre yoo sheenaa si guyyuu olii gad isaa ooltu, qaaxiraan hirriiba dhabanii, qaaxiraan nama guddatuun, beelti, wanni afran kun qaama namaa fixaa jedhu. Namni yoggaa qaamni isaa dhume sammuun isaa ni duuti duuba. Al-aqlu saliimu fil jismi saliim. Aqliin fayyaa qabdu qaama fayyaa qabu keessa jirtiya. Qaama fayyaa qabuu waa yaada. Aqlii fayyaa qabduu waa yaada. Hamtuurraa fagaata. Hamtuu fi toltuu adda baasa. دخل النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم المسجد. مسجد سين نبي محمد guyyaa عليه الصلاة والسلام. Nama tokko masgida keessa jira. Yeroo yeroo salaatatii miti, nama tokkootu masgida keessa taa'u jira duuba. Waan inni taa'uuf kana gaafachuu fedhe nabi alayhi salaatu wassalaam. Abalu Maaltu yeroo tanaan yeroo saataa namni masgiida hin taa'u beek, yeroo saata irraa bahe jiruuf deema ilmi namaa duuba. Bar jiruuf deema namni. Jiruu dalaguun naaf isirraan eegalamne. Duniyaan eega abbaan keenya Aadam dachirra gad bu'e duniyaan dalagamaa jirti beek. Tama deemtuun nutti dhufe har'a waan naafi ati eegalleen seeyin duuba. Qissaa dadhabaa tokko, qissaa dadhabaa tokko ture duuba. Akkas hunda jaballeefi ammoo nama ajaa'ibsiisa duuba. Halkan Israa'a fi Mi'iraajaa san dullattii takka argee jedhan Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Dullattii ilkaan irraa dhumee, nyaarri kun ijarra gad jigee, qaamni wali shubamee suntuuree, qaamni hundi. Dullattii akkaa garan qabta fixatte jechuudha. Dullattii tana arge duuba. Dullattiin tun immoo wanni ilmi namaa ittiin bareeffatu, faayni ilmi namaa ittiin bareeffatu, qeensarraa ilaa rifeensaa dahaba uffattee teessi dullattiin duuba. Ee, dubbiin dubbii baasaati. Ati akkuma ajaa'iba qabadhu malee hadiisa leenjiin tana duuba. Maali yaa jarana tun jennaan, tuni bar duniyaadha jedhaniin duuba. Ni dulloomte. Gaafa abbaa keenya Aadam san dachiin duniyaan eegalamte dulloom. Amma atiin dardaraa kun dullattii tana jala yoo fiigde, ala kanatti amma dullattii takka kotaasifte maal siin jaa namni? Egaa mucaa bareedaan kun amma ala dulloota akka amma anjuu kana ta'e ala kanatti sii haasoysiisu yoo si argan maal siin jaa namni? Ni haasoysiifta? Amma ati ari'uu jirtu tun tanumaa bar. Dullattii qaata fixatte. Duniyaa waan naafi ati arra eegalle sitti hin fakkaatin duuba. Dulloomtee fixatte duuba. Haa ta'u, dulloomtus waan dhiisan jechumaaf namni fiiga malee duniyaan dullattii ta'uu beeki. Duniyaa tana reebaa jirra. Namtichi masgiida kee ta'a. Yeroo yeroo himi, abalu maaltu si mudatee masgiida keessa teessaa yeroo tanaanii jeen. Yaa ergamaa Rabbi, humuumun wa duyuunun lazimatnii. Yaa ergamaa Rabbi, yaadaan na injifate, gadda hiraar hiraariin na bu'e ka duniyaati. Deeynii namaa mogootaan na injifate. Kanaatu masgida keessa kan na teessiseen, dachiin naan gara galtee, dubbiin na harkaa facaatee akkana masgida keessa taa'utti jiraa jee namtichi kun duuba. Nabiin alayhi salaatu wassalaam hoggaa kana, nabi alayhi salaatu wassalaam hoggaa inni haajaa tana himate, aboo dhagayda waan si himaa jee, hoggaa bariisifatte ganama, hoggaa dhiisifatte galgala, du'aayii tana hin dhiisin jee nabiin sallallahu alaihi wasallam. Du'aayiin sun tam jechuun ni mala, namni yoo yuuroo kafalta malee isinitti ni mutu. Ammoo namni amma dafee qabatee booda gaafadhe naa deebisu yoo jiraate numan hima duuba. Akkanuma godhame ni deebiftan booda. Du'aayii tana mee jabeessi jeen. Allahumma inni a'uudhu bika min alhammi wal hazan wa a'uudhu bika min aljubni wal bukhl wa a'uudhu bika min ghalabati ad-dayni wa qahri ar-rijaal. Du'aayii tana irra bayeef nabiin. Yaa Rabbi, an sitti gaafadha. Rabbi sitti majan. Hammi wal hazan, yaada nama hagoogu, sheenaa namarraa hin baane sanirraa hin sin maganfadha Rabbi jee. Luynummaa, luyna, nama luyna ta'urraa hin sin maganfadha Rabbi, luyna na godhi, jayna ta'e na godhi yaa Rabbi. Doyna jedhaniini bakhiila, doyna irraa, doynummaa irraa hin sin maganfadha. Dhiirti na injifattee injifatamaa ta'e nama jalatti bitamuu. Ee, shuuf laal, haalli kun hundi haala xiqqeenyati beek. Duniyaa irratti yoo doyna taate wanni akkasii hamaa hin jiru. Yoo luyna taate illee wanni akkasii hamaa hin jiru. Yoo injifatamaa taate, nama dhiitamu guzee hunda, wanni san irra hamaa hin jiru beek. Du'aayii tana galgalas ji'i ganamas ji'i jeen nabiin alayhi salaatu wassalaam. Allahumma inni a'uudhu bika min alhammi wal hadan wa a'uudhu bika min aljubni wal bukhl wa a'uudhu bika min ghalabati ad-dayn. Yaa Rabbi, mogoonni akka narra hin injifanne, qahri rijaal tana jabaadhu naan jee nabi alayhi salaatu wassalaam. Du'aayii san nabi irraa fudhadheetiin galgalas je'ee ganamas je'ee, Rabbi subhaanahu wa ta'ala yaada yeroo san jiru san narraa baasee deeyni san narraa kafalee jedhe. Du'aayiin hin shaaramne arras ni jirti. Yoo namni du'aayii qara'u sun wal dhabe malee duba naafii atii fi namtichi sun tokkoomi dhugaadha duba. Iimaanni keenyalleen tokkoomi, murannoon nuti qabnulleen tokkoomi. Yoo sanuma taate malee du'aayin sun har'allee ni jirti. Rakkoo yoo si jiraate, yaanni si yoo jiraate, waan namtichi sun qara'e tan qara'i. Allahumma inni a'uudhu bika min al-hammi wal hazan wa a'uudhu bika min al-jubni wal bukhl wa a'uudhu bika min ghalabati ad-dayni wa qahri ar-rijal. Ammuma kana isiin duba. Dawaan as jira. Rabbi jalaa dheeysuudhaami dawaan. Rabbi jalatti dheeysuudha malee. Rabbiin wajji wal dhabuudhaami, Rabbi itti araaramuudhatu. Akka Rabbiin si dallanuudhaami, akka Rabbi sirraa jaalatu godhuudha. Dawaan ni jira duuba. Hulaa cufamte namni harka fiitiin ufitti hin jabeessu. Namni tokko yoo ulee fudhate waa dha'uudhaaf, ulee fudhatee waa dha'uu yoo ka'e, nama jalaachi utaalee baha moo ka jala seenee baya ulee ogga ulee waa dhawaan? Yoo yoggaa ati ulee akkana ol fuute miila jala si seene, dha'uu ni dandeessaa? Atuu atiin kunu yoo achi utaale sii tolee beek. Akkas of hin godhin hadaraatu. Rabbi jalaa achi utaaltee akka uleen akka gaarii si dhooytu akkas hin godhin hadaraatu. Rabbi jalaa achi hin utaalin. Qarreetti hin bahin, uleetu akka malee si dhawa, ulee hamtuu tanaa si dhawa. Yoo haalli tokko tokko kan nama mufachiisu, Rabbi jala dheeysi. Fafirruu ila Allah, gama Rabbii keessanii dheeysaa jaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Lubbuu ofii odogguma duraatu waan akkanarra leenjisaa dhufee, namni rakkoodhu jirtuuf qophaawaa dhufe. Jiruun duniyaadhaa jiruu firaashaan afamteemi kanuma kalaame. Jiruun duniyaa jiruu bu'ii fi cehii qabdu, taabba qabdi, bu'ii qabdi, qoree qabdi. Firaashaami karaan duniyaa kaafame. Ambiyoonni Rabbii guutuun karaa kanarratti, abbaan keenya Aadam jannata irraa ba'e, Nabi Nuuh asirratti cinqame, Nabi Muusaa asirratti cinqame, Nabi Muhammad biyyarraa ari'ame, Ibraahim ibidda darbame, Ayyuub amata meeqa dhukkubaan mokkorame. Karaan duniyaa, jiruu duniyaa tun kanuma rakkoo qaba, bu'ii cehii qaba. Osoo hogguma duraa haala kanarra qophaawaa dhufne, wanni xiqqoon nu mudatte silaa humaa nun gootu ture duuba.